Ti naga orang televisyen meja wetan udah wasakan afjane studio ada meterakan seni timuan sisa germati dro dro suanga fotam. Harum siga di fagenya kamil kau umman romo to kumma sa cimse motum macina yoda bate kofa jadan presidenti motum mana romia bulan mama garsam. Konferensi numata magalu tafi godina le romia gara gara ti tamera. Korean kaba dukasa misaila shakalu shitif Amerika f Japan balali fatanijru. Harum siga di fagenya kamil kau umman ni oromo to kumma sa cimse motum macina yoda bate kofa jadan presidentin motum mana noromia obulam mama garsam. Jiratun ni gudin arsili tafi magala shashaman ni nagenya kenya gacha kayo harum saga di fagenya ni milke sina jadan. Konferensin ummata mata dure tum sa fi hirmana ummatan harum sa kenya ni milke sina jadu magala shashaman ni ti ta mejra. Alamayu ilamaram. Konferensin umatat umrah harum sahagir fagenya rat iya fateh guto romiyati tamijram. Konferensin kun bakka botak amulia wasa gudnar sili tafi magala shasham nirma chisis tamijram. Konferensi kan arati waraka berrefama amari kaum saftau kan esan bulca gudnar sili ta obo ka fialo ayanatim. Esani sumani gudna kana akuma hojile miso marati tum sature nagenya sahai gacunis adedure dajran. Rakoleti berderbe gudna kana kesati mudate abu kesati geulana bo erni. Abenyi manche efi namota zendama chisuf berimili anak ruturba walitik abu sas erni. Nijrum konferensi kana kamarisan presidenti motumana normia obulama magersatim kamorena wasa amerika naratti hirmatanis gafle gara gara kasanis irratti mariatami tijram isanis dimadanga walqabate lafari farandamin duferra qabeñi jiru motumana normian bulahin jiru wantef akadebium magalan bishan gurachas haletti misomsun dandamurratti kasani mariatami tijram dan kolleji farandamin fudan manovra ogame etelufe askoli Ferentem in furane in kenine tena abia ferentem in furane nu rogatani sila nu umerka kamna umerka kamnu haga jede umani komi gudani tida gamota kara wanji ruf amma wanti kuwa at itlafate yo hat tuni te gurkura te jirate akkanu dem iftu jene afan umata te sekaran liyu Bisan gurachaf seera addan ubafte magalaten akka oromon ittigalu akka nugootu senjira. Ta magala biyya addunya kamirrattu magali midagan magali egere jedhamte yaadamtu. Akka oromiyaatti magala nuyi qabdu qabnu yoo jiraate tokko magala bishan gurachaati. Magala bishan gurachaa irratti akka mootummaatti sadarkaasaa ol kaasne irratti hojjechuun kantiibaa magala sanaa qofaaf itoo hin ta'e Godina lita arsi kofa veton ten akka motumma nanno oromia tirratit iye fanni hoje cukam. Manggudo nis irrat hoje cukam. Egu kam. Egu kam. Kam egna tok warri magala kana bulchu nusir nam bulchu. Seram bulchu. Lama fa umman ni matansas. Gara magala bishan gurracha thadar bu jedame lafti motumma nanno oromia dan murtae ujirra ulu kam. Hujirra olu turra jirat. Yomo tum matan. Wanui murtesin lafat ratti hujirra olu turra jirat. Lafat ratti hujirra olu turra jirat. Malik lensa ratti murtesun kam. Dargoni kenya lafa in kabanin. Abotin kabinya lafa furatani kayo hidamif oso in olchin. Hafanira lafti furame akke jolle kenya kenna mufi hujette itti hafa jadam tu jachonis gafatan irum. Ujidama imata angurme sa jadam. Wanti kun yoo gurmeessinu gama gandaati illee yoo gurmeessinu raawwii argataa hin jiru kanaan dura. Amma akka raawwii argatu akka nuu taasiftan. Raawwiin bifa kamiin? Birrii callaa itti liqeessanii osoo hin taane laffiin investimentiin abbootiin qabeenna naannaa akka Oromooti ulee mara itti kalee inni kaloo callaan achitti loowwan yookaan tokko loon keessa horsiisa. Tokko ammoo waan garaagaraa irra hojjetu. Ijoolleen keenya oolchaa lamaa argatu isii wayyaa. Uji diri yokan kuma kudani tilike sani kuma shantama tilike sura olcha lama bakka dabanna argatu bakti tolle na pokara haja sanjedu halali o atawanya ate bordalla na mankotu kun dugaji belefte amma o fat magala shashaman na tensa ilmoki ya kete tuji dabe sate dabate akafa gurate gana madabate jara esa rufte tuji khayate dalata wiye khanat
akka ma jiru kan lafti harka baye rakko jiru ijolle daf lafakenna dargaggo daf jettan akka motuma nanno oromiyat rakko dargaggo ta haahib nu jenne murti gudda murte sinejir mallaka gudda murte su duwa miti akka oromiyatis e sala fakamna warra lafarratti gurmaa barbaadan qotani jijjiramu barbaadan e sarra jira lafti jenne tokko lamaan qorannejir tokko lamaan fakkeenyuma manaannoo kana sinii kaasuudhaaf siraaroo alaabaa qullittoo lafa mootummaa fudhannee federaalarraa ofitti deebisne ijoollee kana qofaaf akka oolu eenyutti darbee kan qotanne garuu dargaggeessa hojii dhabaa kanaaf adda baasuun keenyaa fi maallaqa murteessuun keenya gahaa miti. Gadi buusuu danda'u nurra jiraata. Gadi buusuu. Dafee lafarratti hojiirra kan oolu taasisuun nurra jiraata waan ta'eef kanarratti aan caasaan mootummaa hundi nu laallatus kanarratti hojjechuu qaba. Haaromsa akkamiin lafa qabataa kan jedhus hirmaattonni konfiraansii kanaa kaasanii jiru. Namni kalaaluu qabu jecha namaa utuu hin taane hojii raawwiiti. Manguddoon waan guddaa kaaseera. Waan dubbannu kana warra hojii galchuu haa taanu. Ilaalchawwan garaagaraa kan barana nu dogoggorse. Ijoollee hojii dhabaa irraa kaasee ijoollee hojii dhabaan kun barsiifnee mana mara jira. Ka mana mana jiru kun abbootii qabeenyaa yookaan namoota horii qaban barataan isaallee sadarkaan gadaanaa ta'e olaanaa tossisaa haala kanaan jeequmsi ka'e ibiddi mana keessaa nu dhoo'ee manuma keessaa nu gubi jechuudha. Ibidda kana durana ofirraa balaaleffannaa ibiddi kun ka balaaleffamuun. Hujiidhaan warra hojii galee hojii haarawa kana haarawa godhu rabbi sinaa taasisu isa akka akkasii qabannee deemnu waan jedhu qaba. Pirezidaantiin lammaanis haaromsii kan milkaa'u uummanni Oromoo tokko ta'ee yoo mootummaa waliin tumse qofaa akka ta'e eeran. Oromoo kan gargar qoodee walirraa fageessu tokkummaa isaa diigus hiyyummaa qofaa miti kan jedhan obbo Lammaan mankaraaristummaanis balaa tokkummaa keenyaati jedhan. Kanaaf abbootiin amantaa fi jaarsoliin biyyaa kanarratti tumsuu qabdu jechuunis dhaamaniiru. Hojiilee amma eegallee jirra booddeettis hin deebinu kan jedhan pirezidaanti Lammaan garuu yoo tokko taane hojjenne wareegama lubbuu kaffaluu dhiisnees amantaan wal qooduu dhiisne misooma faayidaa fi badhaadhina oromoo fi oromiyaaf ni tumsinaa jedhan. Rakkooleen humdatanii turan keessatti nageenya buusuuf hawaasni hojii hedduu hojjechaa akka turee fi haaromsa kanaafis abbaan haaromsaa hawaasa waan ta'eef milkaa'ina isaaf tumsuu qabdu jechuunis dhaamanii jiru. Uummanni konfiraansii kanarratti argamanis akkuma kanaan dura nageenya naannoo isaanii eeggachuuf tumsan ammas namoota sababa garaagaraan baqatanii bosona jiran gorsanii deebisuun dhiifamni akka taasifamuuf gaafatanii pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaas kanarratti waliin hojjenna. Bu'aa nama hidhuun argamu waan hin jirreef kan to'annaa seeraa jala ooleyyuu gadhiisaa jirra. Deebi'anii hojii misoomaa irratti haa hirmaatanii jedhanii jiru. Mootummaa addana jirus abbaan barbaade yeroo kamittiyyuu qeessaatti galee jiruuf jireenya isaa gaggeeffachuu barbaade tokko gaafachuu hin qabu. Kanaaf wareeres ta'uu danda'a. Sodaates ta'uu danda'a. Baqatees ta'uu danda'a. Waan ta'eef kana an jaarsoliin irratti hojjettanii akkuma Oromiyaa guutuurratti hojjenne asittis hojjetame namni jiruusaatti deebi'aa hojjetu hojiisa. Kantiibaa magaalaa Shaashamannee Aadde Xayyibaa Hasan konfiraansiin kun yeroo tokko taanee hawaasa waliin qindoofne hojjechuuf waadaa keenya itti haaromsine fuula keenyas miira guutuun misoomatti deebisnu jedhan. Kanaaf tumsa hawaasaa malee misoomni waan galma hin geenyeef tokkummaan haa hojjennu jechuunis dhaamaniiru. Hawaasni haaromsa gadi fagoo keessatti dammaqinaan hirmaachuun imala haaromsa eegalame milkeessuu akka qabu affeeyyaa'iin caffee Oromiyaa obbo Isheetuu Dasee dhaamanii jiru. Konfiraansiin xumuraa haaromsaa qaamolee hawaasaa godina Shawaa Kaabaa garaagaraa hirmaachise magaalaa Fiicheetti taa'ameetiin jira. Amma Geetaachoo Moo'aa kanarraa fakkaatan isinitti hima.